Kanneen gama Facebookiin sagantaa keenya hordoftan daawwattoonni keenya attam jirtu. Har'a mata duree addunyaadhaaf akkasumas biyya keessatti ilaalchitti kennamuu qabu ilaalchisuudhaan keessummaa afeerree jirra. Keessummaan keenya har'a waa'ee mata duree nu irratti fuulleeffannee domestic violence yookaanis immoo hookkara maatii keessaa ka jedhu irratti ibsa akka nuu kennaniif afeerree jirra. Ofii isaanii beeksisuudhaan jalqabu. Maqaan koo Furtuu Annootaa jedhama. Anis kan qorannootti godhaa jiru waa'ee intimate partner violence yookaan immoo jeequmsaa hookkara mana keessaa maatii keessaa kan jedhamu. Ani barattu DNP Dr. Nursing Practice kan jedhamu baradha. Isa kanarratti carraan scholarly projectii yeroo hojjechuun narra ture kana waa'ee intimate partner violence jedhamu irratti isarratti hojjechuuf murteeffadhe. Tole galatoomaa adde Furtuu mee jalqaba irratti hookkara maatii keessaa yookaanis domestic violence isa jedhu kana duuchaadhumatti maqaasaa qofti yeroo dubbatamuun dhageenya. Hookkara maatii keessaa jechuun maali? Inni kuni amala walakkaa namoota jaalalloo gidduu jaalalloo jechuun abbaa manaa fi haadha manaa ta'uu danda'a yookaan immoo warra qaadhimaa fiyaansee ta'uu danda'a yookaan immoo warruma ganaa wal fuudhuuf jedhu warra wal yaadaa jiru ta'uu danda'a. Warra namoota garaa jidduutti wanta rakkina uumamu karaa tokko reebichaanii tokko ammoo karaa fedha malee dirqisiisuun qunnamtii saalaatiin kun ammoo arrabaan karaa adda addaatiin arrabaan ta'ee hamilee namaa gadi cabsuudhaan yookaan immoo karaa horiitiin illee guutummaatti inni kun intimate partner violence jechuun qaama irratti ta'ee emotional physical health irratti rakkina kan fidu amala akkasii jechuudha. Hookkara maatii keessaa kanaanii irra hedduu kan miidhamu egaa maatii keessatti erga ta'e haadha manaaf abbaa manaa ta'uu danda'a ijoolleef warra gidduu ta'uu danda'a hookkarri kun kan inni ka'u irra hedduu miidhaa kanaatiif kan saaxilamu eenyu? Akkuma qorannoonni baay'een argisiisutti miidhaan irra guddaan kan ga'u dubartii irra. Yoo amma qorannoo garaagaraa kan biyya kana keessattis kan biyya keenyaattis ilaallee jennu kan biyya kanaa keessatti dubartii 4 keessaa tokko 1 in 4 jechuudha miidhamarra ga'a. Miidhamni qaama irratti nama ga'u yookaan ajjeechaas ta'ee yookaan immoo qaama irratti madaan kan ga'u yookaan immoo emotionally illee baay'ee kan abiyuuzii ta'anii gara guddaa dubartoota jechuuf. Qorannaan ministirii haqaa United States illee akka mul'isutti 95% kan ta'an dubartootatu haleellaa yookaanis immoo hookkara akkasiitiif saaxilamaa jedha. Dhiirarra ni ga'a wanta akkasii. Wanni kun dhiirarras ga'uu hin danda'a. World Health Organization kan jedhamu qorannoo irratti godhame irratti dhiira 7 keessaa tokko 1 in 7 jechuudha. Jechuun 14% waan akka dhiirarras ga'uu danda'a wanni kun jechuudha. Isin egaa ogeettii fayyaati waa'ee dhimma haleellaa maatii keessatti raawwatamu yookaanis immoo hookkara maatii keessatti raawwatamu kana ilaalchisee qorannaa akka geggeessaa jirtanidha. Mee qorannaa akkasii geggeessuudhaaf maaltu isin kakaase? Qorannaan keessan kunoo maalirratti hundaa'eeti? Maaliif isin biyya Ameerikaa keessa jiraattu kutaa Minisootaa keessa kutaa sana keessatti qorannaa geggeessitan hamma yoona geggeessitan qabdu yoo geggeessuudhaaf kan isin geggeessitan maalirratti maaltu isin kakaase qorannaa kana geggeessuuf? Qorannaa kana geggeessuuf wanti na kakaase tokko waa'ee Oromoo community Minisootaa keessatti yeroonni ani bara keessatti akka afaan hiikuus yeroon hojjedhu community kana keessatti rakkinni kun akka jiru baay'ee argaan ture jechuun ogeessota adda addaarraa ammoo yeroonni deegaa kollektii godhu rakkinni kuni ba'ee wanta hin dubbatamnee fi keessan dhokatee wanta jiruu fi rakkina kana gaafa nanni scholarly projectii hojjechuu fi carraa argadhe
rakkina saba koo keessa jiru. Akkuma rakkina dhibee dhibeen garaagaraa dhibeen sukkaaraa, dhibeen dhiibbaa dhiigaa, kaansariin kun fala qaba. Namootis ba'anii dubbatanii wanta kanaaf qoricha arganii jiru. Ammoo yooni community koo keessatti ilaalu wanti kun dubbatamaas hin jiru. Namni waan isaas dubbatu hin jiru. Kanaaf jecha wanni kun yoo akkasitti itti fufee fayyaa dubartootaa, fayyaa warra maatii irratti miidhaa guddaa akka inni fidu wanta argeefi kuni karaa fayyaa hojjetuun immoo ani dirqaman qaba jechuun community koofi hojjechuudhaa fi jijjiirama fiduuf jechuu kanatu na kakaase. Kan biraa immoo aadaa keenya keessa, kan Oromoo keessa hoggarri mana keessaa kun hundumaa keessa jira. Keenya immoo keenya kan especially warra immigrantii irratti hin baay'ata. Maaliif wanta jijjiiramatu jira. Yeroo biyyarraa garana dhufanii waan hedduutu jijjiirama. Kanaaf jecha community keenya keessatti baay'inaan wanni kun wanta prevalensiin isaa guddataa deemaa jiruu fi wanta kanarratti jijjiirama fiduu fi kaka'een waan qorannoo kana gochuu danda'etu jechuudha. Waa'ee qorannaa isin geggeessitanii hagas erga dubbanne hookkara maatii keessatti ka'us dubbannee jirra. Ittisuufoo maaltu tarkaanfii akkamiitu fudhatamuutu irra jira? Isa kana mala attamiin hawaasa bira geessanii barsiiftu? Wanni rakkoonni abuse, intimate partner abusing kuni wanta community keessa, community keenya keessas baay'ee tureeru. Inni kun jijjiiramni guyyaa tokkotti hin dhufu. Jijjiiramni yeroodhaan dhufa. Jijjiiramni akka itti dhufu namoonni wanta kana barataniiti yoo dubbachuuf ka'an, yoo warri abusii ta'anis warri ammoo nama abusii godhan kuni bay'aniiti community keessatti rakkina kanatu nu keessa jira. Yookaan immoo warri dubartiin miidhaarra ga'u qaama kamiyyuu dubartiis ta'ee dhiira community keenya keessa rakkoo akkanaatitu jira jedhaniiti yoo isaan personaalillee namni tokko yoo abusiin irra ga'ee ba'eeti yoo hin dubbatin solutioniin hin jiraatu. Garuu kan ammoo ba'anii dubbachuu fi duraaniin barsiisatu jiraachuu qaba. Barsiisni tokko waan mana keessa jiru, rakkina mana keessa jiru abusiin taabuu miti. Rakkinuma akkuma rakkinuma dhibee adda addaa sana jechuun innis rakkinuma tokko wanta ta'eefi wanta itti saalfatan hin jiru. Dhiirris yoo abusii nama godhatee, dubartiinis yoo abusii nama godhaa jiraatte warri victimiin ba'eeti haasa'uu qaba. Wanni kun akka sirrii hin taane qaama hedduutu jira. Karaa seeraatiinis seerri hin jira. Karaa community keessaanis community'n wanta kana irratti ilaalcha godhuu hin danda'a. Gargaarsi karaan hin jira. Garuu immoo barbaachisaan namni tokko taabuu wanta kana wanta rakkinni jaalalloo gidduu jiru yookaan abbaa manaaf haadha manaa gidduu jiru manuma keessatti hafuu qaba kan jedhu kana aadaa kana dhiisaniiti fuuldura ba'aniiti rakkinni kun akka rakkina ta'e yoo himuu danda'an kun solutionii argachuu danda'a jechuudha. Culturein garaagaraa ammoo abusiin akka normaaliitti fudhatama. Normiidha jechuun namni tokko abusii ta'uun dhiirri dubartii tumuun, dhiirri dubartii hamileen ishee gadi qabuun normaalii akka normaaliitti lakkaa'ama. Dubartootis akkasumatti ilaalu namni gariin. Reebichayyuu namni baay'een yoo inni hin reebneefaa nan jaalatu fa'aa jedhaniifaa fudhatu. Normaalii hin taane tokko akka normiititti acceptii godhanii wanta jiraniif kun immoo yoo laalamee jedhu rakkina guddaadha jechuun culturein normaalii fayyaa mirga namaa kan namaa enne gaarii miti. Kanaaf tokkoffaa ba'anii dubbachuu, lammaffaa barsiisa barbaachisaa kana yoo godhame jijjiiramni dhufuu danda'a. Egaan National Domestic Hotline kan jedhu biyya kana keessatti namoonni hookkara akkasiitiin yoo miidhaan yoo irra ga'e bakki itti iyyatan jira. Sararri daandii bilbilaa jiraachuu mala. Naannaa keessanis inni kun sadarkaa biyyoolessaatti jira sababa ta'eef hinuma jira. Kan biraa dhaabii namoota miidhaan akkasii irra ga'e
lafisaan dhaqaniitti iyyatan kan isin beektan kutaa sadarkaa kutaa keessaniitti. Rakkoon akkasii yoo namarra ga'e jechuun fakkeenyaaf namni tokko yoo nama reebaa yookaan immoo karaa baay'ee dangerous jechuun ajjeechaa gara ajjeechaa yookaan lubbuu baasutti yoo ga'e karaa ittiin riipoortii godhane karaa seeraatiin jechuun 911 waamuudhaan. Yoo ammoo wanni kun siireesii akkas amma sanatti lubbuu namaa balleessuuf yookaan immoo fiizikaalii nama irra miidhaa geessaa hin jirre tokko community keessatti advocatiin jiru. Advocatiin baay'een jiru warra women advocates kan jedhamu jiru. Fakkeenyaaf amma Minnesota keessa Brian Cole Community Center keessa jiru. Domestic Abuse Center kan jedhamu downtown keessa jira. Akkasumatti garaagara qaama garaagaraatu jira. Hotlinein jira kan dubartiin dhoksaanii yookaan immoo utuu of hin beeksisiin miidhamni akka ishee irra ga'aaru karaan itti riipoortii gootu hin jira. Kanniin immoo beekuun barbaachisaadha. Mee egaa waa'ee biyyootii alaa kana amma kana erga dubbanne gara biyya keenyaatti ennaa deebinu dubartootas haa ta'u dhiiras haa ta'u miidhaan hokkara maatii keessaa yoo irra ga'e caasaan hagas isaan gargaaruudhaaf diriiree jiru murtaa'aa natti fakkaata. Gara biyyaatti deebitanii yookaanis immoo warra biyyaa wajjin warra biyyaa waan akkasii hojjetan wajjin hariiroo qabaattanii dhimmi kun sadarkaa mootummaattis haa ta'u sadarkaa aanaa gandeen keessa bu'ee haalli kun akkamiin akka hojjetamuun irra jiru gara fuula duraatti caasaa keessan gara biyyaatti diriirfachuudhaaf kaayyoo qabdu maal yaadaa jirtu? Dhuguma yeroonni waan kana jalqabu barumsaaf duwwaa utuu hin ta'in community koo baay'ee jijjiirama irratti fiduufi kan biyyaas kan asiis future goaliin koo biyya ani keessaa ba'ee sanis wanni kun akka jiru hin beekamaa parsentii gara 75 olitti miidhamni dubartii irra akka ga'uus qorannoon biyya keessatti geggeeffames argisiiseera. Kana qaama waliin hojjechuu danda'u wajjin biyya kootiifis hojjechuun barbaada. Kan ammoo neetwoorkii adda addaa jechuun barbaaduutti irra jira. Asitti dhaabuuf utuu ta'in babal'isee biyya keenyas biyya keessaa baane kana keessattis jijjiirama fiduuf. Akka ogeettii dhimma kana qoratutti gaaffii gosa dhumaa ta'a. Hawaasa mootummaa yookaanis nama miidhaan akkasii irra ga'eef dhaamsi isin qabdan maali? Nama miidhaan akkasii irra ga'eef dhaamsi ani qabu wanni kun wanta dhoksaan ta'amu miti. Dhoksaadha jettanii yookaan immoo kuni waan nama salphisu jettanii hin yaadina. Mirga keessaniif falmachuu qabdanii baatanii dubbachuu qabdanii qaamni hedduun gargaarsa godhuuf ka'eeru baay'eetu jira. Kanaaf jecha dhoksaatti wanni kun akkuma aadaa keenya keessatti wanti mana keessatti ta'e dhoksaatti mana taafuu qaba kan jettanii yaaddan yoo jiraattani akkasitti hin yaadina jechuun rakkoon ba'ee yoo hin dubbatamne fala hin argatu. Kana of keessatti hin dhoksinaa ba'aatii dubbadhaa jedheen isaanii dhaama jechuun warri victimiin miidhaan kun isinirra ga'e wanti kun isiniif hin ta'u deserviin gootan. Kanaaf mirga keessan guutuu gammachuudhaan jiraachuu fi mirgi keessan kan waaqarraa dhufeef kan mootummaarraa dhufees isa san wanta deeggaruu fi mirga keessan irra wanta dhaabatu tokko yoo argitane akkasitti callistanii hin taa'inaa mirga keessan eegsisuu qabdan gammaddanii jiraachuu qabdan jedha. Addee Furtuu Annootaa yeroo keessan fudhattanii ibsanuu kennuuf dhiyaachuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaan hedduu galatoomaa. Wanta carraa kana naa kennitanii fi baay'ee galatoomaa isiniin jedha.